Haceko garrami ya sagaran adi ergan radem te gese wagasadi. Namanne nuno hayu ilma hayu hinde bita senesi egn har ayu. Gumanke nu arsa gurrarra nu wace hinde bita more ajinafte hace abba milki hace abba wabi jirtu kanke yaanne kuno dhamne gabi malure hace ko gota ko kulkullu malure hace ko gota ko qatale jirtu nun jetti ka hada sakka kale achuma taa'iti ergi ka sagale nu tos dhageenyaatu nu waami male garu dhugaa kan keef deebii dhamne kaanu laachuu utuun waammatteen qaanfanna waachuu akkam ta'e laata kaayoon itti kufee jettee gaafattee gaaban koon dhufe gumaan koo hin baane garaa nama nyaata haliin birraa dhufe siifi meeraa laata zariu wadaajoo inni dhufe booda siifi meeraa laata waa'ee keenya hooda Oromoo ko jettee sirbitee geeraraa sagaleef jecha keen gargaloo weeraraa nu sagalee dhamnaaf nuuf taate sagalee utuu nuuf iyyitu duute akka malee sabni kee saba miliyoona 60 keessaa nun taajjabiin malee yaa hacee hundeessa kan hacee koo jedhee si faarsu maleessa kan dhugaa kee baasu dhamne kaanu keessa dhiigni kee lola'ee yaa'e karaa gubbaa gumaas kees dhugaa kees dhamne bubbulte kaa gurbaa gumaan kees dhugaan kees utuun bahin gadi kunoo quba nyaachaa geenya waggaa 3 oola dhugaa gochuu seenaa dirmi nyaatu gumaa kee dagannee utuu ilaannu hirmi torbee hacee jennee maqaa kee faarsina suura mirmirsee qumbiisii faarsina kan hacee koo jennee suuraaf si dhaadannu torbee tokko booda garuu akka jirtu iyyuu yaadannu akkas taane kunoo hacee Oromoon kee haqa keesiif baasuu dadhabne qomoon kee hacee koo lubbuun utuun qusatiin unuuf aarsaa taate maal nun jetta laata yoona tuukaate maaloo nun komatiin imbaati gumaan kee turtus bultus hinaftu dhugaan kee goota goonni dhalchee hacee ilma hayyuu hinduu ta'e kee hin beeknu nuuf jirta har'ayyuu geerarsaaf sirbakkeen ergaa meeqa dhaamtee tokko nu gooteetta waan tokkummaa waamte yaasa dhugaa sabaaf waamaa turte daftee kanaaf atiin duune ni jiraatta hafte yaa guddaa guddattu yaa korma hundeessaa seenaan duune qabda laphee keenya keessaa atoon laattu harka keenan si beeka dhiira koo eessaa fidu akka kee hacee koo sibiila koo warra wareegaman birmadduu hawwanii kan darbe singa'uu lafeen gootawwanii riban dammaqni kana farrafanii lafeen jaagamaa faadaraaraa kafanii hamuummattee nyaattaa baqaqsitee laaga kan taaddee singa'uu kan abdiisaa aaga maaf nurkaa fixatta bara dhufaa darbaa kan baaroo singa'uu kan abiishee garbaa qabsaa Oromoo kan baafte lubbuusaa kan jireenyaan ga'uu sumaayyoo muusaa kan bakar singa'uu tasfaa'uun camadaa maal taateme biyyoo maaf nu tortamada gurguddoota keenya kan fixxenu keessa erga hacaaluu hundeessa kan firrii fi maatiin hin deebisne iyyee salphoo wayiiti san amanu biyyee bishaan baaroo diqdiqa gaafa guutuun beekani lubbuun dhiiraa biliqa gaafa duutuun beekani jettee biliqa deemte muratteere garaa kee isa qabsaa baateef akkam gooti karaa kee jirta jedheen taa'amu duuta jedheen amanaa natti mimee hacee koo natti miyyaana mana akkamiin amanare hin amanu garaani utuu si wajjin duune wayya tureem qaraani waltajjiituun bareedu nutti qaawwa bakki kee baroota keessatti yuun argamu akki kee ayi maal guyyaa wixataa maalin naaf bariite kan maatiif fira koo gooteen ariite karaa dheeraat naafeem kan fuuldura koo taa'u maaloo sitti tolaare gaafan sanduuqa taa'u nan joore kaafoon maddiin naqoore ka lugni sanyii dabeessaas rasaasa na soore ka jajoollee biyya kooti hundumtuu haadhoo kooti nagaaxxanii sokkeera sanyii koo sanyii mooti jirtuu ijoollee biyya koo jirtuu ijoollee Oromoo jechuun egaa hin hafeem an sokkeera qomoo nagaatti kaa qeerroo koo nagaatti kaa yaa qarree amboo qaddee taa'eera gootota du'an tarree elaame Oromoo ko abbaa daalee abbaa shaanqoo
du'a qalbiina bute awwallaaleera waan ko garaa kiyyana nyaatti na awwallaale akkashee ijoollee koonaaf guddisaa isheen geenye bakkashee waaqa waaqarraa cite bakakkaaf safuu lafa lafarraa cite hallayyaaf safuu dhiira dhiirarraa cite hacee koo safuu nutu baasa gumaa kee hin qabdu kaatasa hafuu